ነገር ሁሉ ያለቀለት ይመስላችኋል። ኢትዮጵያ መቼም አትፈርስም። ኢትዮጵያ አትፈርስም። ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኖራለች። ይህን ማቆም የሚችል ኃይል የለም። ይህን ማረጋገጥ የምንፈልገው ኢትዮጵያ አትፈርስም። Alaabaa Oromoo ibsituu kanaa naasi dhaabbannee galummaa dhaabanaa. Alaabaa Oromoo ibsituu kanaa naasi dhaabbannee galummaa dhaabanaa. Kunkummee jiruu kana keessa kanaa kan deebi'uu tarree dhaabanaa. Ummata nagaa ajjeesuu hin qabnu. Qabsoon keenya sirna waliinim. Nuti ABO Shanee mitim, nuti Waraana Bilisummaa Oromootim. Ispoonsarri qabsoo keenya mootummaa mataa isaatim. Itoophiyaa raafnee dhadhaa Oromoof ta'u baafna jechoonni jedhan jechoota Waraana Bilisummaa Oromoo irraa dubbatuudha. Fedhiin Oromoo walabummaa Oromiyaa yookaan Itoophiyaa haqummaan ijaaramte keessaan deebi'an dhimma Oromiyaa irratti guutuu barbaannaa. Awwaala Itoophiyaa nugusoota irratti walabummaa Oromiyaa fi bilisummaa sabootaa ijaarra jechoota afaan Marroo Dirribaa Lammeessaa irraa dhagahamaa turanidha. Waraanni Bilisummaa Oromoo humnoota afuriin wal lolaatii jira. Raayyaa Ittisa Biyyaa Itoophiyaa, loltuu Eertiraa isa cubbuu Tigraay keessatti raawwate, humna addaa poolisii Oromiyaa isa dargaggoota Oromoo arraabee fixe waliin wal lolaatii jira.